Assalaamu alaikum. Assalaamu aleykumiin teenyuti? Tana ummata muslimaati. Billaa aleek, assalaamu aleykumiin ta ummata muslimaati. Eeysaa dhufte? Nabiyullah Adam irraa dhufte. Nabiyullah Adam Araba jiika, Nabiyullah Adam Oromoodha jiika, Yahuda yookaan Nasaara yookaan Maarreedha jiika, yookaan Amaara jii, yookaan Guraagee jii, yookaan Somaalee jii, yookaan Faranjii jii. Egaa abbaa as deebi wa ammaa nuti islaamummaan nuuf afdalu, Oromummaa irra islaamummaan nuu caala. Nuti jaalattee jibbitee Oromummaan tokko nu goote. Nuti Oromummaan tokko way kijiba gartee kanaa takka agarreen beeynu tokko ko Oromummaan tokko ta'e nagarre. Abbaa, hin kijibinaa. Kuta kuta wal jibbitanii maal taatan, maal taatan? Isinitti himna dubbii teessanii. Kuta kutatti harkaa waliin feetan, harkaa siyaasaan Oromummaatti gartee tokko nu godheen siyaasaa qoonqootti nyaattan isan, siyaasaa qoonqootti nyaattan, siyaasaa garaati san. Abadalaabidin oofisattu waliin feetan, ganda gandatti kutatti wal jibbitan. Oromumaatamtu takka isin godhe. Kitaabni Rabbi immoo waan jedhu: "Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu." Tokko taha, addan babayinaa jedha kitaabni Rabbi. وهذا ديننا وهذا دين الإسلام، هذا islaamummaa irra dhalanne nuti. Oromummaan bara Oromo bar amma maqaa amma booda dhufe, abba.